Maal taate jaalalaa si qabe? Waa ajaa'iba yaani. Waan ajaa'ibaa oofu jirta kelee. Nan jira. Har'a Rabbi na milkeessa hin jettu. Alla bakka. Ganamaan gabbanii kan taa'u riskiidha. Riskii wallahi abshooyina seena. Riskii. Maal taate waan akkana kana karaa taphashoo malee nama. Yaa bakka jabduu nu kaayi amma nu hatanii. Akka manaa ta'e. Bakka jabduu nu kaayi yaa bakka jabduu nu kaayi nu hatanii. Amma jira jira bakka jabduu nu kaayi. Wallahi kaanaan maallaqa nu gee akkana aboo biyyaaree riimaas kana dhayne lukkuu bubbunaaf hin jedhu. Irra deemna hoo? Irra deemna hoo? Jaalalaan nu harka qaqqabee yaani uummata akka hin dandeessu. Usni jaartiin hoggaa yaa'anii katabdu keessaa uummata akka hin dandeessu. Qalbiin bakka biraatti jira. Mee wayaalaatiin ma ajaa'iba qabda geelee wayi waan taane akkas taanaan waan. Geelee xiyyaa duba silaa xiyyaa sanni beekaa. Yaani jechuun eegaa jaalalaan maqaan ta'eeti. Xiyyaasa yaani bakka jireenya isaa ganda isaanii ni beekama. Akkamatti irraa Guyyaa tokkoon arge. Biyya tokkichaa sana kennuudhaan argame. Laakiin ammoo egaa naa beeku. Allah siimee sin jira laal dhiirti ammaan tanaa gartee si fuudhaniituma garaa si guutanii si jalaa baafatan. Nama hin beeknes hin jaalatin barnoota kee itti fufu jaalalti barnoota kee jalaa si namtisin. Antanaan si Sabbar waan ta'e. Akka inni na jaallatu na jaallatu kunis baasaa. Way Allah hattu way fuudhe way fuudhe way eenyuun nu qaba fuudhee kuteen fuudhee kuteen fuudhee kuteen way fuudhee kuteen ni caayisa qabna. Nama jala ergaa. Way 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 intal intal way way maallaqa hunda fuudhee mee tilifoonni kaa way tilifoonni kaanii shurtaa mee qabi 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 qabi. Akkam. Nama jarree kafanii biru jira. Ganamaan as beetaa. Ganamaan as riskiin dhabuu. Mana riskii maashaallah. Namni ganama deeme riskii nagee warra dhaabbata ilaalu. Magaalaan gara hawaasa tokkotti Awwaarra irra deemu. Waan Bareedu wallah maashaallah waan jannata fakkaataa. Siin hanqa gurbaan kiisha harka naqee tilifoonaa fi maallaqa isaa harka fuudhee deemtu hata harkaa godhe malee hin agarre. Akkamitti harkini? Haatuma harkaa godhe akkuma haasaa yaa'u jirra. Telefoon akkasii harkaa bute hoo gizee isiin jettu rifadhaan. Gizee namni kun nama cinaa bee isin akkanatti hin bayyanattanii hin laaltanii tilifoona harkatti jiratanii bakka jettu bakka hajiqaati nama jala akkamitti fiiganii. Ati qola kanis si jiru maallaqa hanqa kiisha keessa hanqa shaantaa keessa harka kaayee maallaqa fuudhu maali? Eessa kute? Qaamni keessa kute? Isiitu naan jee wayii bitannaa naan jette har'a boru bitee naati wayii bitannaa naan jennaani hayaa jeeti maallaqa qabee dhufe. Gisee dhufne waan sanuun bitannee waa duraa diiqaa seennee waan takka takkaas nyaannee akkasitti deddeemnee qilleensa fudhannee osuma naaf isiin akkana haasa'u jirru. Samii dhufuu dachii dhufuu nagarree kan. Haruma san baree bara. Hattuudha. Amma gadi hin danda'u abbaan kiyyaas nan dhiisu wanni takka ka bishaanii dhiinu sunuuf namni anaa fi isiinu maalleeyni kiyyaa fi isii jechuudha. Ayyee, ayyee. Saniifuu amma niiraan takka illee nuuf namni mee as keessa barbaade haa barbaadi mee. Hay. Bara hojii seera qaba gurraacha inni. Namni hedduudhaami karaa kana. Karaa kana namni hedduudha. Woo karatti agarre kaa'umaatii miti kaati shurxaa jira ittiin hima mee kottaa mee akkana gaddeemnee ilaala. Hay namni hanqa harka. Hay qoy akkin looti. Na'am namni ammaa kanatti gisee isin jalaa waa harkaa fuudhee isin jalaa inni jitanii. Biyyi kun biyya Arabaati isa akkamii iyyuu dandeenyame. Akkamitti ni jiru? Hay. Hin dandeenyu akkamitti Hay. iyyiname. Hay shurxaa harkaa talee godhe. Jechuun Harkaata bana eessa gararaan hin jiraama. Fuudhee ta'e mee eessatti agarree? Hay jala jeetu shaanxaa itti dhiiftee shaanxaa itti dhiiftee. Mee? Hay hay kuna kuna. Hay. Kuna Kuna. Hay. Awas hay kottu kottu kottu. Sana. Kana bar kana bar kana. Fidi mala. Aboo fidi telefoona. Telefoona telefoona. Hay. Hay. Aboo si yeroo marii. Dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu. Aa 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 dhaggeeffadhu. Akkini jetti. Isin Oromoo mi micoota irraa fuutan. Telefoona harkaa fuudhan jetti. Maallaqa harka keessa kanaan mucaan. Aboo saabii ati Oromoo mi akkamii aboo si fuudheeti. Kanaaf aboo kanaaf. Yaa mucaa waan namaa fuudhuti. Ija mara dhalaa nan mucaa. Dhaggeeffadhu isa. Isa isa. Nama afur bakka isa. Amma dhaggeeffadhu haa. Amma mucaan kun Hattuun bakka jechuu keessa. Ni wayii fuudhaa. Namni huccuu ajaa'ibaa uffatu isa kunoo gadi dhiisu poolisa na yaami. Yaami poolisa. Aboo saahibi خلاص خلاص. Aboo obbeetiyya. Isin siraa fuudhee si jette kaa isin nara fuudhee si jette. Ati isa nara fuudhee si jette kaa fidi kaa saahibi. Aa hin dhawbo. Ilma Oromoo. Aa saahi olin dhawnuti. Olin dhawnuti waan qabdu kanniif. Waan waan fuudhee kanniif. Amma akkana inni haaduu asirratti wanni inni maallaqa Hai, ati maali kunoo kana maal taate irraa fuudhi. Aboo saahibi. Wallahi. Ayyee. Hannaafi miti. Garaa ishii guddaa malee malee bira jira. Ayyee. Godhan jira malee waa hannaafi miti mana barumsaa hojii barataa turre. Garaa ishii garaa buufii fuuna malee hannaaf nama hattu fakkaata laala nama hattu fakkaata malee. Bar ilmoo Oromoo tokko bar laa namni akka maal haatuu fakkaatu. Anu hattuun seene eega mucaa kana ati garaa isa gubdee innis garaa si gubuuf waan akkanaa dalage amma gaa takkaa fi takka dubbiin waan tana jecha saahibii amma maallaqa isii firaa deebisii atis nama ni jiraa malee isii kunoo deebisii fi akkii gargar deemtee gargar dhuftee akkasii gargar yaana خلاص akkam jette. Ati ammaan booda irraa fuutee saahibii beekadhaa yaa. Obbeetiyyaa. Tamam. Hayyee gaa maaliif hannaaf nan garuma ishii guuhin fuuna malee. Yalla hayya. Garaa ittiin deebi'u Yalla ittiin deebisi. Hayyee obboleessa خلاص. Deebisa haa amma maallaqa deebisa. Deebisa. No maallaqni isaatiin kan mana waan Maallaqni kana? Wanti illee laa. Waan cufa keessi deebisa laa. Amma sila hattuu taate. Sila hattuu taate. Asittuu nu agartuu waan ta'eef ambaan booda ati nama garaa hin gubin kun garaa nu gubdee jee gijiba na himte. Kuno amaanaan ta'e tana waan Oromoo ta'eef si deebise akkasii. Keelay maallaqni kasi deebi'ame. Alhamdulillah eeguma خلاص akkas taate. Hayyee dhiifa maanaatu balleessa. Ho'aanis obboleettiis obboleettiisaati. Hayyee jaayaa moodii. Ani Sharif naan jedhan. Adde.